Jara san jala deddeemtee laal ceekuu tana si qaqqabatan taanaan maasalaamaa kafiiga sin dhaqqabu. Salaamtaas nama hin beekne hundaa hojii salaamtaas dhaabi ammaan booda jiraachuu yoo barbaadde maamme. Nuti salaamtaa gama keenyaan dhaabnee jirra. Ana jawaadee firii furmaatee abbaan fedhe dhufee Salaamtaa harka nu kenninaan salaamtaa nama fuudhuu dhiibee jira. Salaamtaa hiyaa taatee jirti dubbiin. Gaafa koronaa san meetira 2 adda fagaadhaadhaa takka dhageessee tasan daranii harkaa nu qaba amma. Keenya hedduun kun gowwaan ilmaan isaatii baafatu hin beeku ta'eetuma galtee afaan bara beela keessa taa'aa Ilma namaa duratti gawwaa fakkaadhu. Ilma namaa Garuu duratti gawwaa gooliin takka fakkaadhu. dhageessa gooliin takka darbamte isaan kirkir goote jechuudha. Ittiin akka dachii goote na Isaan kirkir goote garuu gaafa gartee gooliin lammaffaa darbamte. Bakka itti dhaabbate siimuu gooliin Juwaan Namni kun gartee jubaan gadi citeeti hudduun gara gubbaatti mataan kara jalatti deebi'ee Gooliin takkittiin waan fidde siimuu awwala juwaadee irra meerattee meerattee juwaadee irraa kuttee firii irra meerattee caalaa irra dhaabbatte. Gooliin takkittiin lamaffaa waan isaan godhuu ta'isu ni arkan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota Caalaa Tube ilmaan Oromoo kan gola addunyaa mara keessatti argamtan bakka jirtanitti nagayaa fi salaamanni koo kan onneerraa burqe qilleensarraan barrisee isin bira haa ga'u isiniin jecha gareerni maafiyaadha. Saahibni kiyya Juwaadeen xiqqishoo gartee komii dhiyeessisaniif komii sanirra dhaabbataniiti waa hedduu qara'aa jiran waa hedduu dubbachaa jiranii. Maaluma dhiiroo kaayyummaan isaanii tun ta silaa gartee naafi saahiba kiyya jidduutti gartee isaan nu adda facaasuudhaaf yaadni isaan qaban akka malee akka malee baay'ee guddaa ta'uu isaa wanni agarsiisu waan baay'ee nama gaddisiisu yookaan nama ajaa'ibsiisu tokkoon isaan jidduutti arge. Komiidha malee na komate malee naaf inni wal hin lolle bar wal hin dhabne. Akka isin jettan sanii miti kubbaan duraa gooliin duraa galchinee jirra. Jawaadee fi Caalaa fi Firii fi Furmaatee fa'aa addaan diinee jirra wal dhabsiisnee jirra jedhanii gammachuu dhiichisu jiranii viidiyoo isaanii ta edaa fi ganama kana gadhiisaa jiran irratti. Akkumaan viidiyoo san harkattiin gaa ka'ee fuula kaameeraa duratti as ba'ee viidiyoo tana isinii waraabuudhaa dirqamu jira. Yaa jarana Yaa jarana. Manaama maaf irraa hin dhiifne manaama jirtanii manaama. Hojii zaayiruu guutuudhaati waan manaamaa tana maaf irraa hin dhiifne wal nama dhoorkuu tana inuma inuma hin dandeessan ittiin milkooytanii. Waliis ni komannaa. Ka dogoggorees ni komannaa. Ifiifis nu jidduudhaa yoo dogoggore ni komannaa wal komachuun aadiidha rakkoo takka hin qabu. Nama wal jaalatuutu nama abdii walirraa qabu abdii hegereetiif wal wal eeggatuutu dogoggoraafis wal komata. Kanaafuu hin gammadinaa, hin dhiichisinaa. Wanni takka wanni isin gootan hin jirtu. Nagayaaf cinqu jirtan malee, nagaya mataa if hoogisu jirtan malee wannummaan takka wanni isin fiddaniis hin jirtu. Gonkuma addaan nu baasuu hin dandeessan. Aadii rakkoo takka hin qabu wal komachuun keenya wal komanna. Laakiin ammoo gooliin isin galchitan hin jirtu. Eda Kimiyaa fi Abdii waan isaan jechaa jiran irraa Ikraameen teenya dubbii ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa hojiirra jirti. Har'a gooliin iseenya talammadaa ta akka saaruka bahararraa darbamutti yookaanis misaayila bahararraa darbamutti magaalaa shororkeessitu. Situ har'aan tana darbinaa jedhanii dhaadachaa jiranii meegaa saaruka isaan darban yookaan misaayila isaan darbaniis walumaan eeyna waa takka wanni isaan daran hin jiru. Eda Ikraamee fi Zakkoonis Kimiyaa fi Abdii biratti hin arkamne maaliif akka ta'e hin beekne. Shoorri isin taphachaa jirtaniis tokko illeen hin jiru wanni isin fiddanis takka illeen hin jiru. Namni isin adda facaaftan illeen hin jiru. Nagayeef dhiibdan malee nagayeef cinqitan malee. Arraas boruus iftaanis fuuldurallee nuti tokko. Dogoggorri yoo jiraate wal komachuun rakkoo takka hin qabu wal komanna. Laakiin akka keessanitti adda diigamnee hin facaafnu yeroo isin kenninu isiniifis bakkaa isin kenninu. Hin dhageeffannu waan keessaniis. Namni isin kanaan sammuu xiinsammuu hattan xiinsammuun itti fayyadamtan numa hin jiru. Hangama kiyyaan abadan bakka isiniin kan sodaa teessanillee hin qabu. Wanni isin na fiddanillee hin jiru. Saayibboottan kiyyalleen akkasuma. Nu hundinuu akkasuma. Carraa harkannee jidduu seennee ni diinaa gartee arraan tana bittim bittim isaan goone jettee himiya. Bittim bittim nu gootaniimi. Mee ilaallee isin garra gahaatee bareeddi jennaan karaa kana dhufti dhufa jirti jetii ilaallee laaltee gartaa jee namtichi. Abdii taati wanni eenyu abdiin jaami dhiifama. Maammee. Maammee jarri si fayyadamuuf deema. Gooliin isaan silaa Caalaa fi Jawaadee fi Furmaatee Firii faadhatti galchina ja'an san kara kee deemu jirti. If eeggadhu obboleessa kiyya, goolii sitti hin dhiibini. Sitti hin fayyadamin. Akkaan laalee arkutti, akka isaan kana jala deddeemtutti hariiroo sitti hidhachaa jiran. Dhaabbadhu maammee gizeedhaan keessa. Edee edaa gurbaan sun ani gowwaa hin taane jee soddaan keessi dhaadachaa jira. Jaartii tiyya maaltu fuudhee mana Jawaadee isa geessisiisee? Maal jechuudha gaarii if godhuuf dheengaddaas miciyoo Jawaadee sanis fuudhee caluma jee galchee ka ilmaan kiyya hin fuudhin ilmu miciyuma Jawaadee qofa galchee. Ammas deebi'ee jaartii tiyya tana fuudheet jaartii tiyya ta ifiifuu imimmaan irraan qoorinii boohee jirtu anaa fi isii tana walitti hammeessuudhaaf gartee ifii isii obboleessa isii biratti gaarii if godhee obboleettii isaa biratti obboleessi kiyya gaariidha akka isiin jettu biratti if garsiisa. Ana jaarsa isiitii fi isii jidduutti gufuu yookaan waa dhaabuudhaaf hammeenya kaayuudhaaf waan kana godhaa jiraa jeeti sirraa dubbachaa jira Abdiis. Zakkoonis akka nama siif yaaduu si fakkaateet bilbilaan fissi dhiyeessee goolii si naqachuudhaaf deema. An ammaas numaan ja'a waan kana ammaas gaafa na booda jecha kiyya kana boodaan ogguu irra dhuftanii arkuuf teessan. Dhaggeeffadhaa hordoftoonni keenyaas. Zakkoon maammee fiddi dhiyeessuudha jira. Harkisuudha jira. Humna isa godhachuudhaaf jara kanaa wajjinis gartee isaan jidduutti waan uumame hin beeku ani. Waa tooftaa gartee mala adeemsa isaanii gartee istiraateejii isaanii jijjiiruuf taate akka nama giruppii isaa tana gartee jara sadeen wajjin wal dhabee fakkaatee moggabbee maammee harkifachuu jira. Asiin ammaasiis Abdii fi Kimiyaan faanis ta'aniiti maammee komachuu jiran. Jaartii tiyya fuudhee mana Juwaadee geessee isaanii hojii hariiroo walitti hidhee anaa fi isii hamtuu adda nu godhee nuu ifiifuu gartee tana keessa jiru sodaataa gartee nama ilmaan isaatiif hin dhimmamne na godhee anaaf kana naa darbuu jiraadha, shaba naa darbuu jiraadha. Abdiis bakki irraa naannachuu jiru. Deemaa laalaa viidiyoo edaa ta Abdiitiis ta Hidaayaatuuf yookaan ta Kimiyaallee. Bikka tanatti eenyuun nyaadhamuu deema yoo ka jettan taate maammeen nyaadhamuu deema. Maammeen miskiinaan jechaa jiran ammaan duraas lillaahiidha. Maammeen lillaahiidha. Keessi isaa mucaan san miskiina qulqulluudhaan isiniin jechaa jira. Ammoo nyaadhamuuf deema osoo hin beekin nyaadhamuuf deema gorsa namaa fudhachuu didee. Dhaabbadhu maammee zakkoo jalaayis. Zakkoon ogguunii fi gartee obboleessa kiyya obboleessa kiyya yookaan jaartii obboleessa kiyyaa gaadhibaa tiyya tahee garee. Isaan san dhiifama gaafachuu irra naa wayyaadhaa jara kanaa wajjin hidhachuu irra gizee jiru dhugaa sitti hin fakkaatin. Shoora taphachuudhaaf deema sitti hin fayyadamin. Nagaya ammaan tana qabdu kana dhabuudhaa si dhorkuudhaa deema gurbaan. Dhageeffadhu. Lukkuu waan jette dhageesse nyaadhee fixuu dadhabu. Haadhee faffacaasee fixuu hin dadhabuu. Wanni lukkuun jette. Akkasii zakkoon asiis bakka dhabu. Asiis bakka dhabu. Hunda waliin dhadhee waliin dhadheetiniin gartee miti. Kaayoo tiyya galmaan ga'a waan jedhu qaba. Kanaafuu maammee keenya maammee dafiif dhaqqabi dafiif dhaqqabi osoo goolii sitti hin sitti hin peenaaltii sin tuysisiin harkaan kubbaa. Takka kubbaa san harkaan si tuysiisinaan maa assalaamaa ka fiige sin dhaqqabu. Hangama kiyyaan Firraa mureetiin jira waa hundaa'u. Tokko ka silaa obboleessa siiti kaniin garee san keessaa kaniin shakkuu ka deddeebi'u isallee firraa mureetiin jira akira. Wallabbiidhaan adda baanee lammada waan jeen deddeebi'u asitti deebi'ee taanaan lubbuu isaa reefka isaa asii gabbaa isaas. Obboleessa Kimiyaa saniis sadaffaa deebi'ee taanaan takka dhuufuun dhiirummaa jenna lama dhuufuun harrummaadha. Dheengadda waaniin dhiiseef fi waaniin obsa fi gadhiiseef naaf beeka. Maaliif? Anaaf beeka gabaabumattuu iccitii teenya hunda asirratti ol hin baafnu waa hunda keessaan godhaa malee keessaan mareedhaa malee. Ammoo sadaffaan hin deebi'e jee taanaan yaa wayiloo an keessa hin jiru. Dhugumaan siin jaa an keessa waa takka keessa hin jiru an. Wareegama barbaachisu hunda kafaluudhaaf qophii. Nama hunda assalaam tahiyaa gaa dubbii gaafa koronaa takka gartee halaalatti salaamtaa ol gaafatan san harkaan namaa sin tuqin maammee. Ifillee galaafattee ilmaan obboleettii tiyyaatii ilma obboleettii tiyyaatiin barbaadattee karaa ganda jo'ateetis dhufuun kee hin oolamu namallee hin galaafatin. Jara san jala deddeemtee laal ceekuu tana si qaqqabatan taanaan maasalaamaa kafiiga sin dhaqqabu. Salaamtaas nama hin beekne hundaa hojii salaamtaas dhaabi ammaan booda jiraachuu yoo barbaadde maamme. Nuti salaamtaa gama keenyaan dhaabnee jirra. Ana, Jawaadee, Firii, Furmaatee, abbaan fedhe dhufee salaamtaa harka nu kenninaan salaamtaa nama fuudhuu dhiibee jira. Salaamtaa hiyaa taatee jirti dubbiin. Gaafa koronaa san meetira lamatti fagaadhaadhaa takka dhageessee tasan daranii harkaa nu qaba amma. Nama salaamuun dhaabbatte. Kanaafuu jara san jala deddeemtee ceekuu si qaqqabatanii dhuftee nama salaamtee namni ati raffistuu sifiis hin jiru. Uummanni si fayyadamuu deema. Siiriin bifa haarayaan kamandaarii yookaan kubbaa gartee hafuura guutuu san saniin dalagamtee jirti obboleessa kiyya kubbuma san sitti as dhiinnaan dhuftee kubbaan ceekurra si buute yookaan si tuqxe taanaanis maan salaama ati raftee waan isaan siin jaan godhuu qofa hayaanni kee dammarame jechuu barbaadeeti. Kanaafuu wanniin gajjabeessee sii dhaamu jiruuf maammee keenya amma gooliin kara kee deemu jirti. Jarriinis sirratti xiyyeeffate Hammeenya keetiin zakkoonis si firoomsachuuf sirratti xiyyeeffate. Kuni maali? Shoora taphachuu jira. Qulfiin inni si kannee hoo maali? Qulfii maaliiti? Qulfii mana isaa sii kannee? Daleedduu isaa si godhuu deema moo maali?